Maal goone? Nama lama if keessaa tokko Muhammad Usmaan Umar Katabeetii fi Abdurrahmaan Yusuf, warra gaafa sana gartee qaraatii hin dhaabne ture, isaan sanii ramadne akka qubee san baratanii dhufanii nu barsiisan. Saniin akka katabnuuf isaan san ramanneetu ture. Haala kanaan isaanii itti fufuu jiru tattaafata isaanii. Sheekh Bakriin akka hidhaan ka'ee itti murame dhageenye. Katabbii san duruu agartee isaan waa garii harkatti galfatan. San malee nuus agartee jirri warri nagaa eegduu isaanii san nu hedduu hordofuu turan. Meeshaa nuti ittiin taphannu sanis nu harkaa caccabsan. Meeshaa san fuuneeti mana Ismaa'eel Galmoo gaafa nurraa caccabsan, mana Ismaa'eel Galmoo keenya. Meeshaan sun akka hin baane godhan. Dhaqaniiti mana itti dadhabanii, dhageenyee jirraa, arginee jirraa, meeshaan kun isin harka seentee akka isin harkaa hin baane yookiin ijoollee teessan hadiyoostan jedhaniiti doorsan. Meeshaan teenya mana hidhaa, manuma keenya keessatti, mana hidhaa keessatti agartee akka haftu godhan. Osoo hin bubbulin jam'aanni keenya haala kanaan diigama, akkanatti agartee biyya gadhiisne. Amma bara dheeraa booda qeeroon agartee warra abbaa waraanaa takka, warra agartee qawween biyya teenya harka galfate kana harkaa baasanii biyya isaaniitti deebisanii, nullee biyya teenya qaalii sanatti agartee akka deebinu taane. Sanabiis asumarraa hin galatooma galchaafi. Osoo Sheekh Bakriin waan baasan san harkatti hin galfatini biyyaa baane, sheenaan takkitti nu jirtu isiisan qofa ture. Sheekh Bakriin agartee yoo har'aan tana jiruun agartee nu harka nu keessaa ba'anillee, garuu nu keessatti agartee akka waaran, ummata Oromoo keessatti akka waaran tahaniiti jiran. Jannata isaatiin haa jaalatu. Guyyaa akkanaa kana asitti irratti argamnee ijoollee maqaa ijoollee Afran Qallootiin asitti argamuu kiyyaaf warra nashaata tattaafata kanaan haatan galata guddaa isiniif galate isin galateeffadhaan jedha.